Irratti kan jaallatamtan ijoolleen waaqayyoo fagoorraas dhiyyoorraas iddoo garaa garaa teessanii televiizyinii kanaan daawwachaa kan jirtan ayyaanniif araarri waaqayyoo eebbisaa inni bara baraa bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Gooftaan nu gargaaree kunoo har'a immoo dubbii sagalee waaqayyoo isa jiraataa isiniif qabannee dhufnee jirra. Egaa isin immoo bakkuma jirtanitti ofii keessanis namoota isin bira jiru biras akka ga'uudhaaf waan isin bira jiru kana walii keessaniif sheer godhaa. Nuti immoo amma waaqayyo nu gargaaretti faarfannaa tokko isin affeerree walii wajjin sagalee waaqayyoos yerootti hirmaannuu qabna. Kanaaf amma kallattii maan gara faarfannaa dhaggeeffachuutti isiniin dabarsaa. Waaqayyo munni jiraataan immoo Tole obboleessa keenya Phaawulosiin waaqayyo haa eebbisu. Faarfannaa baay'ee bareedaadha. Waaqayyo nu gargaaree faarfannaa kana itti deebinaa. Egaa waaqayyo immoo hunduma keenya bakkee garaa garaatti nu eegee nu tiksee ayyaana isaaf araara isaa nu baay'isee yeroo kana immoo walii wajjiniin dubbii sagalee waaqayyoo akka qooddannuudhaaf isa carraa kana nu kenneen guddisneen galateeffanna. Dhugaadha wantoonni sodaachisoon hamaan balaawwan hedduutu jira. Garuu waaqayyo tokko tokkoon keenya haaluma keessa jirru keessatti nu eegee ayyaanni isaa nu baay'ate jennaan kunoo saatii kana nagaadhaan geenye carraadhuma iyyuu sagalee isaa dhaggeeffachuu walii qooduu kan argachuu keenyaaf iyyuu galatatu isaaf mala. Kanaaf obboloota koo bakkuma jirtan jiraattanii waaqayyoo kanaan galateeffadhaa. Sheer gochuu hin dagatiina. Ani immoo har'a sagalee sumatu furmaataa barbaadama. Suma mataa keetu furmaataa barbaadama. Diina kee miti, beektota warra si caalanii miti yookiin warra ati ilaaltu warra qabeenya guddaa qaban warra piroofaayilii barnootaan yookiis piroofeeshinaalii gurguddaa qaban otoo hin taane siisuma of tuffattee teessu kanatu furmaataa barbaadama. Sagalee jedhu sagalee waaqayyoo qabadhee dhufee jira. Waaqayyo immoo isa kana hunduma isaa akka nutti dubbatuudhaaf walii wajjiniin sagalee waaqayyoo iddoo tokko dubbisnee waaqayyoon kadhannee booddee kallattiidhumaan gara sagalee kanaatti dabarra. Akkas jedha Saamu'eel isa duraa boqonnaa 16 irratti yeroo waaqayyo nama gaddeebi'aa tokko barbaadu argina. Nama maatiin tuffatee dhiise tokko nama abbaamti isaa inni kun gatiin qaboodhee tuffatee dhiise tokko argina. Saamu'eel boqonnaa isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 11 irraa kaaseen dubbisaa isin garuu hunduma isaa dubbifadhaa. Akkas jedha sagalichi. Itti fufees ilmaan kee isaanuma kana duwwaadhaa jedhee Eeseen gaafate. Innis deebisee fi inni quxisuun hafeeraa
inni immoo hoolota tiksa jedhe. Saamu'eel hamma inni dhufutti nuyi homaa gochuu waan hin dandeenyeefi nama itti ergiitii nuuf fichisiisii jedhe. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Mee har'a isa lafa maatiin nu dhiisetti, lafa hiriyyaan nu dhiisetti, lafa firri nu dhiisetti, lafa ulaagaan nu dhiisetti, ajajni dhaqiisuma fidi amma inni dhufutti waa gochuu hin danda'u kan jedhu sirratti ba'eera. Kanaaf namni sagalee kanatti amantu, namni sagaleen kun kan kooti, jireenya koo laala namni jettu, yeroo kana na wajjin Waaqayyoon kadhadhu, Waaqayyo jireenya kee irratti hojjeta. Waaqayyo isatti abdii kuttee dhiiste. Iddoo ati kanaa anaan asii namni na laalus namni na yaadatus hin jiru jettee tuqaa keessa kanatti yeroo inni dhufee jireenya kee irratti waa hojjetu argita. Yeroo inni amma atumti sun iddoo jirtu ammatti dhuftutti yeroo biyyi kee furmaata dhabdu, yeroo mandarri kee furmaata dhabdu, yeroo waaldaan kee furmaata dhabdu, yeroo kaampaaniin sun furmaata dhabdu, ati garuu furmaataaf yeroo barbaadamtutu jira. Kanaaf obboleessaa obboleetti siinin jedha sagaleen kun kan keeti. Yeroo kana Waaqayyoon na wajjin kadhadhu, Waaqayyo immoo sagalee isaa siif ergee gaaffii keessa baroota lakkoofsise kana hin deebisa. Galannee ulfinni immoo isaaf haa ta'u. Hin kadhannaa Waaqayyoon. Ulfaataadhaaf amanamaa ol jettee teessoo keerra kan jirtu, bara baraan kan amanamtu dubbiin kee keessa sobni tokkollee kan hin jirre, isa dubbatteef amanamtee hamma jette kan geessu yaa Waaqayyo isa jiraata alfaaf omeegaa. Si duramti nuun turre, har'as jirta, boris darbiteen jiraata barri kee lakkaa'amu. Nu warra xixinnoota kan ammoo ijoollota kee waan nu gooteef si galateeffanna bara baraan galanniif ulfinni siif haa ta'u. Dadhabootuma taaneetoo jirru, namaan gatamneetoo jirru, firaan gatamneetoo jirru, iddoo fagoo faala rakkisaa keessatti nu barbaaddee warra furmaataaf barbaadaman waan nu gooteef sagalee keessa furmaataaf nama kaadhimmatu waan nuuf ergiteef bara jireenya keenya irrattis carraa kana guyyaa kana waan nu dabalteef galanneef ulfinni siif haa ta'u. Aniif obboloonni koo dadhaboota turre, ati garuu irree keessa nama gargaaru araara kee nuuf baay'iste jennaan kunoo har'a geenyarra. Amma immoo yaa Waaqayyo gargaarsi keenyarraa hammarraatti nu baate kun kana booddees akka nu biraan hafneef hunduma keenyaaf jajjabinaa fi amantii isa nu dhaabu nu kennuun jaalala kennuuf haa ta'u. Dubbiin kee akkasumaan nutti dubbatamee akka hin dabarretti gaaffii obboleessaa gaaffii obboleettii akka deebisuuf caba namoota kanaa akka fayyisuudhaaf ati sagalee kee lafa isaan jirantti isaanitti ergi. Ani garbichi kee wanta hin dubbadhu tokko iyyuu hin qabu. Sagaleen kee garuu na keessaan saba kanatti haa dubbatu. Sagaleen kee na keessaan lafa kanatti haa dubbatu. Hojiin kee haa hojjetamu yaa Gooftaa. Sagaleen kee inni lafa gogaa irratti waa biqilchu, inni lafa duwwaa lalisiisu. Amma yaa Waaqayyoo karaa kana nama hundumaa bira haa ga'u. Ayyaana kee amma dhumaatti nuuf baay'isi, nu gargaari. Hamaa diinaatti dabarsitee nu laatiin warra karaa garaagaraa nu lolan maqaa Yesuusiin nurraa rukuti. Sagalee kanaan hidhaan haa hiikamu, dhukkubsataan haa fayyu, gaaffiin namootaa haa deebi'u. Ati immoo waan nu gargaartuuf ulfaadhu. Bara baraan galanniif ulfinni siif haa ta'u. Satteen nu jaallatte maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Irra deebi'een nagaa koo isin gaafadha. Gooftaatti kan jaallatamtan ijoolleen Waaqayyoo akkam jirtu? Nagaa keessanii? Obboleessi keessan baay'ee nagaa kooti, baay'ee immoo isin jaalladha. Egaa sagantaa keenya yeroo darbee keessatti ati of qopheessi malee inni si barbaachisu harka Waaqayyoo keessa jira jennee waan baay'ee ilaalleerra. Nama kiyyoo isaa miiccatetu waa argachuu danda'a. Kiyyoo xuraa'aan waan barbaachisaa ta'e qabachuuf hin rakkata waan ta'eef kiyyoo kee miicciisarraaf si barbaachisu si kenna. Egeree keefis Waaqayyo daarektii kallattii si qabsiisa jedhee dubbadheen ture. Waaqayyos nu gargaaree namni baay'een akka itti eebbifamtan dhugaa nuuf baataniittu. Dhugaa boomsi keessan hojii hojjeta ammallee itti fufaa dhugaa ba'a. Waan Waaqayyo isiniif godhe gaafa dhugaa baatan diinonni keessan immoo isa kanarratti isa isin dhugaa baatan kanaan mo'amaa kufaa waan deemaniif dhugaa ba'uun mallattoo mo'ichaa keessaa isa tokko, mallattoo injifannoo keessaa tokko waan ta'eedhaaf isinitti fufaa dhugaa ba'aa isiniin jechuun jaalladha. Waaqayyo immoo ayyaana isaaf araara isaa isiniif haa baay'isu. Bakka isin jirtanitti hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Egaa har'a namni tokko furmaataaf hin barbaadama.
bakka jirtu laaliin haala keessa jirtu laaliin garuu furmaataaf sumatu barbaadama. Yeroo nan akkana siin jedhu ati haala rakkisaa keessa jirta. Iddoon ati jirtu kun furmaata dhiisi ofii keefuu furmaata dhabdee jirta ta'a. Eeyyee dhugaadha furmaata dhabdee itti ofii keef garuu sumas ofii furmaata dhabeetu addunyaa kanaaf furmaata ta'a. Siisuma gajjallaa jiru kanatu ofii kee dhaafisuma furmaataa dhabee gaaffiin sitti baay'atee gaaffii keef deebii dhabdeetu furmaataaf barbaadamta. Yoo tin jiraanne warri siin dhiibanii achi si buusan sun waa gochuu hin danda'ani. Yoo iddoo sanatti hin argamne warri siin duubatti dhiisan warri siin moggaatti dhiisan sun waan tokkoyyuu gochuu hin danda'ani. Kanaaf si barbaaduun isaanii oolu. Sababni isaa furmaatatu si harka jira. Ela namni waaqayyoo yeroo kana sagaleen kun si bira ga'e dhuguma waaqayyo jiraataan sitti hima. Ati ofii kee irratti sagalee kana raaji. Ati furmaataaf barbaadamta. Malee rakkina keetiif furmaata dhabdee burjaaja'uudhaaf hin alanne. Ati burjaajuuftu yookiis rakkinaan nama bara fixu miti. Ofirratti hin beekne malee waan guddaatu sirra jira. Dhugaadha maatiin kees bakkeetti si dhiisuu danda'a. Hiriyoonni kee bakkeetti si dhiisuu danda'u. Ulaagaan si dhiisuu danda'a. Dookimentiin ati qabdu dorgommiif si dhiisuu danda'a. Profeshiniin ati qabdu si hojjechiisuu dhiisuu danda'a. Hawwiin kee fi gamumsi kee walgituu dhiisuu danda'a. Garuu furmaanni sun harka jira. Guyyaa tokko Saamu'eel ijoollee Eesaay keessaa nama tokko dibuudhaaf Waaqayyo gaafa barbaadu. Eesaayin ijoollee kee fidi jedhe. Eesaay kun abbaa Daawiti. Eesaay ijoollee qabu hunduma isaanii warra hangafa itti geesse. Eesaayin tokko lamaan Saamu'eel dura akka isaan darban erga godhee booddee namni Waaqayyoo Saamu'eel ijoollee kana hundumaa erga laalee booddee Waaqayyoon isaan kana keessaa nama tokko iyyuu hin qabu jedhe. Akka filannoo Eesaayitti hangafummaa isaaniiti. Ga'umsa yookiin immoo qaama isaanii poostariin qaama isaaniiti. Sababni isaa iddoo isaanitti muudamuuf deeman mootii biyya sanaa ta'uufi. Namni mootii ta'uudhaaf ga'umsa hin qabne akka yaada Eesaayitti immoo hoolota tiska. Eenyutu hoolota tiskituudhaan mootii gochuuf yaadare? Waaqayyo kan inni barbaade isaan bosona keessatti dhiisanii. Isaan garuu kan isaan dhiyeessan immoo warra ga'umsa qabuudhaan profeshinii yookiin immoo dandeettii garaa qabantu dorgommiif dhiyaate. Abbaan barbaade dorgommiif haa dhiyaatu garuu furmaataaf kan barbaadamu suma. Ati naqiin dorgommiitti iyyuuf hin dhiyeessin. Kan furmaataaf barbaadamu si. Bara keessatti furmaataaf keessi kaa'e Waaqayyo. Haala keessatti furmaataaf si kaa'e Waaqayyo. Lola keessatti furmaataaf si kaa'e Waaqayyo. Rakkina keessatti furmaataaf si kaa'e Waaqayyo. Galaanni raafamuu danda'a. Haalli kamiyyuu raafamee waan barbaade ta'uu danda'a. Ati garuu furmaataaf dhalatte waan ta'eef yaa nama Waaqayyo yeroo kana dammaqi ofirratti inni furmaataaf si barbaadu Waaqayyo gara kee dhufeera. Sagaleen Waaqayyo gara kee dhufeera. Akka kaleessaa kee gaddaa sanatti gad buusteef hin laalin. Seera uumamaa boqonnaa 37 irraa kaanee ilaallu nama tokko laalla sababa mul'ata isaatiif nama dhiitame, nama dhiibame, nama duutitti murtaa'e, nama gurgurame. Gaafa mul'anni Waaqayyoo sirra jiraatu, gaafa ati mul'ata guddaa qabdu, gaafa ati abjuu guddaa qabdu, firri kees hin jaallatu, hiriyyaan kees hin jaallatu. Waan tokko sitti hima. Inni kee lafatti geessu beeka, hammam akka ati geessu beekam. Kanaaf dursee toota achi hin ga'iin karaa irratti si hambisuu barbaada. Garuu kakuu waan sirra jiruuf, harki Waaqayyoo waan sirra jiruuf waan tokko hin taatu. Rakkinni si mudachuu danda'a, bu'aa ba'ii sitti heddummachuu danda'a. Hammuma guddattu qoramta, hammuma guddattu dhiibamta, hammuma guddattu jibbamta. Namni kun Yoosef ijoollummaa isaatiin sababa abjooteef obbolaa isaatu irratti ka'e. Abbaa isaatu anatu kufee siisa gadaa jedhe mul'ata ilma isaa harkatti tuffate. Haati kees kuftee siisa gaddii jedhe eeyyee Waaqayyo jennaan maaliif hin ta'u? Tarii waaldaa keessa jirtu keessatti, mandara keessa jirtu keessatti, hawaasa keessa jirtu keessatti, dhaabbata keessa jirtu keessatti
sababatti taalentii guddaa qabduuf sababatti mul'ata guddaa qabduuf kan sirratti kaan baay'achuu danda'u haa baay'atanii haalleluuyaa isaanoo gara ulfinaatti si geessuuf jiru isaanoo dhidhiibanii iddoo ulfina isa caalutti si butuuf jiru Yoosef abbaa isaa biratti hin jaallatama Waaqayyo biratti immoo caalaa jaallatama Waaqayyo Yoosefii waan jaallateef qaba icciita isaa nam garuu hin beeku Waaqayyo sababa si jaallateef qaba atiyyuu kan hin beekne icciita isaa firri kee kan hin beekne bulaan kee abbaan haati kee aanteen kee kamiyyuu kan hin beekne sababa Waaqayyo si jaallateefii qaba kanaan immoo dhiibamuun hacuucamuun warrumati kan kooti jettuun warrumati aantee kooti jettee mararsiifattuun darbatamuutu jira du'i sitti murtaa'uu danda'a wanti barbaade iyyuu haa dhufu isa caalutti gara isa oliitti si buta malee gadi sin buusu haalleluuyaa Yoosef erga abjootee booddee keessumattuu seera uumamaa boqonnaa 41 irratti yeroo dhaqxanii ilaaltan qajeelummaa qabuuf jecha jaalala obboloota isaa qabuuf jecha obboloota isaa barbaaduudhaaf gaafa inni ka'u obboloonni isaa namni kun du'uu qaba abbaan mul'ataa kun du'uu qabaadhani eeyyee abbaan mul'ataatti duriyyuu duutiin nama murtaa'a garuu hin danda'u sababa mul'ata keetiif ufee ala baay'ee duuti sitti murtaa'eera garuu Waaqayyo jala si dabarseera har'as jala si dabarsa boris jala si dabarsa ati karaa irratti du'uuf hin dhalanne iddoo malee tafuuf hin dhalanne Waaqayyo gaaffii kee duwwaa miti gaaffii dhaloota akka deebistuufi dhalootaaf furmaata akka taatuuf si fide eessa jirta rabbuleessa eessa jirta rabbuleetti haalatti keessa jirtu maal fakkaata jireenyatti jirtu maal fakkaata dhugaadhuma nama furmaataa fakkaachuu dhiisuu danda'a mitiire ati gadi buutee gaafa beeloftu gaafa dheebottu dhukkubsattee gaafa sirriirra ciistu hidhamtee gaafa maneedhaa keessa teessu waan furmaanni karaa kee argamu sitti fakkaachuu dhiisuu danda'a warruma siidhaan sanatu furmaataaf si barbaada warruma si ari'atan sanatu furmaataaf si barbaada warruma gadi si buusan sanatu furmaataaf si barbaada har'a waan bara qabaniif darbatanii si gatanii har'a waan haalli isaanii kan kee caalaa mijaataa ta'eef darbatanii si gatanii garuu burgaara gaafa garatti deebi'an dhaban garuma kee dhufu haala kam keessattuu siin kan miliqsu Waaqayyo haala kam keessattuu siin kan gargaaru Waaqayyo eessa jiraadhu haala kam keessa jiraadhu inni si ceesisu inni si dabarsu inni lafati yaaddee miti isatti yaaddee gararraatti oofee si geessu Waaqayyoodha diinonni kee garuu hamma danda'an darbatanii lafa si buusanii iddoo maleetti si hambisuuf yaalii hedduu godhu mees kottu waa tokko laalla balleessaan Yoosef hojjete tokko illee hin jiru Yoosef obbolaa kooti jedhee warra abdate isaaniin barbaaduudhaaf manaa ba'e obbolaan isaa nama 10 ta'anii bosona keessa jiru reettiitis kuudhaa ba'anii lafa isaan jiranitti isaan iyyafatee gaafa dhaqee bira ga'u isaan alaalatti isa arganii ila imala kee diinni kee fagootti ilaala utuuti biran ga'iin yookiin utuuti biran darbiin immoo dafee karaa irratti si hambisuu barbaada Yoosef akka nama mul'ataa ta'e waan tokko iyyuu dhoksine garuu waa'ee mul'ata isaatii isaaf iyyuu hin galle ture obbolaa kooti jedhee ciita isaatti mate har'a nama meeqatu ciita isaa hiriyyaa isaatti mateetti qaana'e har'a nama meeqatu dhoksaa isaa fira isaatti mateetti qaana'e har'a nama meeqatu abjuusaa waan qabu waan fuulduratti hojjechuu barbaadu waan fuulduratti gochuu barbaadu piroojeektii qabu aadaa qabu hiriyyaatu isaatti maatii isaatti matee harkaa hatame yookiin ittiin ari'atame ittiin ceepha'ame haa ta'u homaa miti inni caalu fuuldura jira Waaqayyo dubbii garagalcha warra si ari'atantu furmaataaf si barbaada warra gadi si qabantu furmaataaf si barbaada Eesay ilma isaa Daawitiin sababa xiqqummaa isaaf tuffate Daawit muuxannoo homaatiyyuu hin qabu hoolota tiskurraa kana fi waan tokko iyyuu ga'umsi inni qabu wanti inni maatii biratti ittiin beekamu hin jiru kanaaf namni kun ulaagaa ittiin mootii ta'uuf dorgomu tokko iyyuu hin qabu dibamuudhaaf har'a waaldaan nama baay'ee akka fuula isaa laaltee yookiin firooma laaltee yookiin immoo waamonni waa godhu kanaaf egaa waama caccalaqqisu kana laaltee nama meeqa dhibdeetti nama Waaqayyo jarraan qabne
nama waaqayyo barbaadu nama waaqayyo jarraa qabu immoo kan dhoskite waldaa meeqan jirtu bara kana biyyi nama waaqayyo barbaadu dhiistee nama humna qabu nama irree qabu nama maallaqa qabu dibdee wajjin rakkachaa hin jirtu bara kana hamma namni waaqayyo as ba'utti garuu furmaanni hin jiru namni waaqayyo yoo as hin baane waldaan hin rakkatti namni waaqayyo yoo as hin baane mandarri iyyuu hin rakkatti namni waaqayyo yoo as hin baane biyyi sinuma rakkatti Saa'ol waaqayyotti dibe gaafa waaqayyo tuffatu garuu Israa'elin rakkisuutti deebi'e kanaaf immoo kan barbaadame Daawiti barbaadame Daawitiin garuu abbaan isaan tuffate maaliif innoo xiqqoodha maatiin keessi haa tuffatu xiqqeenya kee ilaalee maatiin keessi haa tuffatu profeshinii kee yookiin haala barnoota kee yookiin immoo ga'umsa kee ilaalee waaqayyo garuu sumaan barbaada furmaataaf waaqayyo sumaan barbaada qorichummaaf waaqayyo sumaan barbaada hidhaa saba kanaa hiikuuf waaqayyo sumaan barbaada gaaffii saba kanaa deebisuuf waaqayyo sumaan barbaada iddoo irraa dhiibamte sanatti waaqayyo sumaan barbaada halli yoo si dhiibeyyuu jireenyi yoo si dhiibeyyuu dhukkubni yoo si dhiibeyyuu qofaa ta'uun yoo si dhiibeyyuu biyya ormaa keessatti joorri yoo si dhiibeyyuu furmaataaf kan barbaadamu garuu si lafatti jirtu furmaatatu jira gaafati mul'attu furmaatatu as ba'a gaafati ol kaatu gaafati mul'attee waan waaqayyotti si dibe sana dibanni keessun gaafa calaqqisuu jalqabu furmaatatu jira hammasitti garuu wanti calaqqisu hunduu warqee miti hundumtuun soba kanaaf har'a sobaan addunyaan keenya raafamti sobdootatu iddoo qabate sobdootatu bakka qabate dursee kun immoo haaraa miti kan nama ajaa'ibu sobdoonni hin baay'atu namni dhugaan tokkittiin Yoosefi warri walii galan garuu sobdoonni nama 10 turanii waaqayyo garuu ajandaa isaanii geeddara kan nam seenaa sana yoo dubbifattan Rubeen inni hangafte obboleessi Yoosef kottaa nama kanan ajjeefnu achuma keessaa immoo waaqayyo fala qopheessa ati dhiibamuu qabda sababni isaa yoo hin dhiibamne bakka kakuu keessa nan geessu ati dhiibamuu qabda yoo hin dhiibamne bakka furmaataa sana nan geessu Yoosef mana Yaaqoob keessa jiraachuun furmaata miti waaqayyo kaalkuleet godheera karaa Yoosef darbee bakka kakuusaa ga'u garuu obboloonni Yoosef hinaaffaa fakkaatanii isaaniif hinaaffaadha Yoosefin baddu baasuudha ajjeesuudha garuu dhiibanii bakka kakuusaatiin ga'uu jiru dhiibamuun Yoosef abbaa Yoosefin gaddisiiseera Yaaqoobin boosiseera akka namaatti Yoosefinis boosiseera gaddisiiseera maaliif obboloota jaallatu dhabe abbaa isaa jaallatu dhabe haati isaa silattu irraa duuteetti dhugaadha laphee namaa cabsa gaafa namni kun obboloota kootina warran jaalladhodhee warran irraa dhalade dhiiga koote dhee barbaacha dhaqu gaafa isaan haa duudhanii du'atti murteessan du'a jalaa immoo dhiisanii boolla keessa buusan kan nama dhibu mochi keessaa baasanii mormootatti gurguratan egaa namni reetti tiksu reetti gurguruu beeka kanaan dhala waan addaa wanti isaan beekan hin jiru tiskituun kan inni beeku waa'ee marti jarri sun mul'anni isaaniis hojiin isaaniis reetti tiksuudha kanaaf waan baay'ee isaan irraa eeguu hin dandeenyu reettiin gaafa isaan barbaachiste reettii qaalanii nyaachuu yoo isaan barbaachises gurgurachuu yoo isaan barbaachise immoo bineensota biraa adamsanii ajjeesanii nyaachuu wanti isaan beekan kana sadan kanaaf Yoosefin gorsuu yookiin Yoosefin gara biraatti ceesisuudhaaf yookiin carraa gara biraa kennuudhaaf wanti isaan yaaduu danda'an tokkoyyuu hin jiru garuu waaqayyo gaafa Yoosefin gargaaruu barbaade isaanumaan waan isaan gochuu danda'an kana keessaan Yoosefin ceesise ela karaa madiinonni keessi dheebisi dhiiban sana karaa moo warri siinaafan hinaaftonni gad si buusan sanaan waaqayyo immoo karaatti ceetu qopheessa jarri reettii gurguruu beekan kun waa gurguranii maallaqa argachuu muuxannoo qabu daldaalonni sun karaa sana darbu waan ta'eef kanaaf waaqayyo naggaadonni gosti Ismaa'eel warri miidiyaa karracha achirraan darban godhe maal gochuuf Yoosefin ceesisuuf akka reettiitti obboleessa isaanii garba godhanii gurguratanii
garuu marrimaan tokko keessaa ba'anii hammam akka isaan garaa jabaatan ila warri si bukkee jiran hammam akka isaan garaa sitti jabaatan hiriyoonni kee tabdatte buloonni tabdatte yoo garaa sitti jabaatanii du'aaf dabarsanii si kennaniyyuu warratti gaafa rakkinaa naa uwwaatu iddoon kufeetti na kaasu jettee eeggatte yoo dabarsanii diinattis kan si kennan ta'eyyuu Waaqayyo chuma keessaan karaatti ceetu karaatti darbitu siif qopheessa. Yaaddayin Waaqayyo furmaata siif qaba. Yaaddayin Waaqayyo ce'umsa siif qaba. Namni baay'een kakuusaa wajjin utuu waliin argin iddoo maleetti hiriyaa isaatiin cabee hafeera. Namni baay'een utuu mul'ata gurguddaa qabu gargaarsa dhabuudhaan darbatamuurraa kan ka'e cabee hafeera. Har'a garuu sagaleen kun warra caban jajjabeessuudhaaf dhufe. Warra kana booddee maalan godha warri eeggadhe nagatan jedhee boo'u jajjabeessuudhaaf dhufe. Kanaaf obboleessa obboleetti ka iddoo jirtu ati gad darbatamtee kuftee hafuuf mini furmaata taatee akka ceetuudhaaf Waaqayyo si barbaade ooti. Ka iddoo teessee jirtu ka iddoo kuftee jirtu barbaadamuu keetu amma hojii ati hojjettutu amma jira ooti. Yoosef erga gurguramees biyya gurgurametti garbatee hojjete achittis chaalenjii hedduutu isa mudate. Elagarratti deemtutti wanti si mudatu hedduutu jira garuu ammallee furmaatatu jira. Yoo Daawit dhufne Israa'eliif mootiin akkuma hin muudamne lafa Yoosef hin jirretti immoo furmaanni hin jiru. Waaqayyo gaafa kakuu sirraa qabaatu gaafa dibanni fi ayyaanni Waaqayyo sirra jiraatu iddoon ati jirtu hundumtiyyuu simboo godhata hojiin ati hojjettu hundumtuu hin bareeda hin wal qixxaata. Ilaala namni kun garba ta'ee erga gurguramee booddee wanti inni hojjetu hundumtuu wal qixxaate kan warra kaanii caale. Yoosef kan inni gurgurame biyya Gibxii nama Pootifaar jedhamtu ajajjuu waraanaa mootii biyya Gibxiitti ture. Seenichi dheeraadha gaggabaabsee isinitti himuu barbaada. Ajajjuun kun erga bitatee garuu wanti Yoosef hojjete kun fi simboon Waaqayyo Yoosef irra kaa'e kun gar malee waan isa harkiseef Yoosefiif aangoo ufitti aanseetti kenne. Inni ajajaa waraanaati isatti aansee kan jiru garuu Yoosefi biyya sana keessatti. Yeroo itti ol kaatu hammuma ol ka'aa deemtu immoo qoromsi jajjabaanis mudachaa deema. Gaafa xinnoo turte diinonni kee xixiqqoodha. Gaafa ati guddattu immoo diinonni kees warra gurguddoodha. Diinni kee hammuma guddina keetii ga'a. Yoo guddinni kee dabalaa deeme diinni kees dabalaa deema. Yoo idduma jirtu irratti haftate immoo diinni kees achumatti dhaabbata. Yoo homaatu hegereen qabdu taanaan immoo ati nama mul'ataas miti taanaan nama guddina qabdu taanaan immoo diinayyuu hin qabdu. Maal sirraa barbaadu? Eenyutu loonitti yoo hin saawwatti naaf hare? Jireenya saawwaa jirta taanaan. Nama mul'ataa ta'e, nama kakuu ta'e, furmaataa barbaadamta waan ta'eef ati akka nama furmaataa taate bare ofirratti. Eenyuyyuu sin danda'u gaafa sana. Eenyuyyuu sin dhaabu gaafa sana. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Gooftichi hunduma keenyaa gargaaru. Dhugaadha gaafa gadi bu'an waan furmaanni nama harka jiru hin fakkaatu. Dhugaadha gaafa haalli dukkanaa'ee namatti mul'atu, gaafa qorumsi namarratti wal furu, gaafa gidiraan baay'atu, gaafa dhukkubni baay'atu, gaafa lolli baay'atu, nama furmaataa miti lubbuudhaan jiraachuuf nama yaaddessuu danda'a. Kana booddee kan koof haalli maali jechuu danda'ama. Yoo barri namarra dheerate, barri kakuu yoo dheerate, maali Waaqayyoo bara akkasii akkas jedhe, bara akkasii akkas jedhe, meerree kan koo nama jechisiisuu danda'a. Yoo rakkina isa tokko bira darban inni tokko immoo kan isa caalu immoo dhufuu danda'a. Namni gaafa barnoota isaa elementarii baratu akkuma nama elementarii baratee tokkotti sertifikeetii fudhatee ba'a. Haayiskuulii gaafa ga'ummoo sanarra fooyyee qaba. Barumsa caalu argachuuf garuu amma sadarkaa isa caalutti deemuu qaba. Kolleejjii galee yuunivarsiitii seenee digirii isaa maastersii PhD hojjetee yoo barbaades immoo fiildii garaagaraan hojjetee piroofeshinii isaa babal'ifachuu danda'a. Hammuma kana kwaalitiin isaanii wal caala. Hammuma guddachuu qabdu qoramuu qabda. Hammuma guddachuu qabdu dhiibamuu qabda. Hammuma guddachuu qabdu tuffatamuu qabda.
yoos akka nama furmaataa taate furratti barta. Yoos dhuguma yoo akka waaqayyo furmaataaf si barbaade ati dhuguma jireenyi kee uumamuumti keeyyuu barbaadamuudhaaf akka ta'e nama furmaataa akka taate gaafa sana barta. Malee mul'anni kee soba miti. Malee abjuun kee dogoggora miti. Malee innati abjootte innati argite sun sirriidha. Eegi harki waaqayyoo garuu achumatti dhufa. Garuu seenaan baay'een ajaa'ibu tokkotu jira. Yoosef kun Pooxifaar biratti utuu jaallatamu haati manaa Pooxifaar immoo saatte. Ilaa obboleessa gaafa waaqayyoo karaa tokko haala sii dabarsu seexanni immoo karaa biraa qoromsa biraadhaan sitti dhufa. Yoosefin namni waa'ee abboommii barsiisee hin jiru. Yoosefin cheerchiin naamusa wangeelatti lallabdee hin jirtu. Paasterin waa'ee wangeela kana yookiis hinatiin hin sobiin hin ejjiin jedhee Yoosefitti barsiise tokkoyyuu hin jiru. Garuu mul'anni Yoosef irra jiru inni waaqayyo ganama keessa isaa kaa'e seera waaqayyo abboommii waaqayyo laphii isaa keessa kaa'eera. Har'a garuu waan tokkotu dhufe. Yoosef sababa bareeduuf sababa simboon waaqayyo irra jiruuf waaqayyo simmoo uumamumaan foonittis bareechee warra iddoo sana jiran caalaa bareechee waan isa uumeef qorumsi addaa tokko isa mudate. Innis haati manaa mootii yookiin nama ajajjuu waraanaa Pooxifaar sun akka isa wajjin ciisuuf. Ilaa namni kun haadha manaa nama guddaatu isaa wajjin ciisuudhaaf ofiif isa gaafatte. Har'a garuu tajaajilaa meeqatu ofiidhaaf iddoo aarsaa dhaabbatee harkisaaf miilli isaa ejjaan machaa'ee laata. Har'a nama meeqatu utuu sagaleen kun itti lallabamu utuu dhugaan waaqayyoo itti himamu of to'achuu dadhabee iddoo ejjaaf iddoo weennootti argamee kufee argamee jira laata. Isa kana waaqayyo tokko tokkoon lakkaa'ee gatii nama hundumaayyuu safaree kennuuf jira ooti. Yoosef kana diduu isaatiin yakkamaa ta'e. Nuti yakka baannee iddoo aarsaa akka qulqulluutti dhaabbanna. Nuti cubbuu meeqa walitti harree iddoo aarsaa akka qulqulluutti dhaabbanna. Yoosef garuu yakka malee mana hidhaatti gadi bu'e. Namni mul'ataa namni kakuu yeroo hundumaa amanamaadha. Dabarsee harka isaa cubbuudhaan macheessu yookiin dhiigaan miicachuun barbaadu. Iddoo isaaf hin taane dhaabbachuun barbaadu. Fakkeessituu miti namni mul'ataa. Waliin dhooftuu miti namni kakuu. Hattuu sobduu ejjituu waan akkasii miti namni mul'ataa. Sababni isaa mul'ata deemuuf beeka. Gaafa mul'ata qabaatte garuu warri kun si hordofu. Hanni ofiisaa afaan banee waan of qopheessee si eega. Ejjuunis wanti biraan illee akkuma kana. Maaliif ati isaan hin barbaaddu waan ta'eef. Yoosef hin ejju jedhee sababa dideef si wajjin ciisuu hin danda'u waan dideef yakkamaa ta'ee mana hidhaatti gad darbatame. Tarii iddoo kanatti Yoosef gad darbatamuunsaa akka waan dogoggoraatti yookiis akka waan waaqayyo isa dhiiseetti yaaduu dandeenya ta'a. Lakki obboleessa koo gad darbatamuu Yoosef aangoo isa caalu argachuuf malee baddisaaf hin turre. Ila karaan ati gadi buute karaan ati gad darbatamte sun gara isa caalutti riqicha malee gachumaan akka badduufi miti. Yoosef mana hidhaa keessa waggaa 2 ol tureera. Mana hidhaa keessatti abjuu nama baay'ee hiikeera. Ajajjuun waraanaa inni Yoosef hin jaallatu Pooxifaaris irraanfateera. Warri inni abjuu isaanii hiikeefis inni tokko du'eera inni tokko immoo hojii isaatti inni deebi'e sun Yoosefin irraanfateera. Gaafa waaqayyo si yaadatu garuu ofiisaa karaa qopheessa. Ofiisaa waaqayyo haala siif mijeessa. Waan warri kaan gochuu hin dandeenye garuu ati duwwaan waan furtu. Waan warri si dhiiban sun gochuu hin dandeenye garuu waan ati duwwaan furmaata isaa harkaa qabdu. Mootii biyya sanaatti isuma Pooxifaariidhaaf iyyuu mootii ta'e. Pooxifaar mootii miti ajajjuu waraanaati. Har'a garuu mootii abjii abjoote. Mootiin kun immoo Pooxifaar isa Yoosef biteef iyyuu mootiidha.
namni Yoosefin guddise kun namni Yoosefin jaallate kun namni Yoosefin deebisee hidhe kun ajajjuu waraana namicha kanaati ajajjuu waraana mootii biyya Gibxii kanaati har'a garuu abjoote abjuu isaa kanaaf warra beektota abjuu hiikuu danda'an jedhamu hundumaa walitti waamee hiikaa isaa gaafate garuu furmaanni hin jiru maaliif nama waaqayyootu barbaadama kaa hibboo sana hiikuuf namnati kaleessa eeggatti namni kaleessa karaa sitti argisiise namnati itti hirkattee namni kun anaaf gaachana ta'e daawonaa ta'e jette dabarsee oduudhaan ololaan dabarsee diinatti si kennu yookiis gad si darbachuu danda'a gaafa namni sun gad si darbate ittiin gaddi lakkisa caalutu gararraa jira inni bara tajaajila isaa fixatees bara si gargaaru waan fixateef gara isa caalutti si darbachuudhaaf si dabarsuudhaaf gad si darbate Poxifaar dabarsee Yoosefin gaafa maneedhaatti buuse Yoosef maaloo nan irraanfatii namni inni jedhe sun dagatee ture Yoosefin garuu mootichaaf ammallee daadhii buusaa jira namni Yoosef abjuu hiikeef ati bara jiraattu keessatti nama baay'ee furmaata taateetta nama baay'eef hibboo hiikteetta nama baay'eef gaaffii deebisteetta nama baay'ee gargaartee ceesisteetta nama baay'ee waan qabduun waan beektuun waan dandeessuun ceesistee garuu sirraanfatanii si dhiisaniiru ta'a. Ila furmaataaf garuu har'a si barbaaduu jalqabu. Ila furmaataaf garuu ariifatanii garatti jirtutti si iyyaafachuu jalqabu. Furmaataaf gara kee dhufuu jalqabu. Eessa jirta? Maal keessa jirta? Dhanii bakka ati jirtu iyyaafachuu jalqabu. Maaliif ajajatu irratti baaka? Waaqayyo waa'ee keetiif har'a ajajan baasa. Waaqayyo waa'ee keetiif warrootuma gurguddoota sin beeknetti abjuu buusee haala rakkisaa keessa gashee namni akkasii iddoo akkasii jira dhamee hammati barbaadamtutti haalleluuyaa hammati waamamtutti boqonnaa dhowwata maal Asheeriyoosiin nama mootii ture nama biyya 127 irratti mooyyuu hirriba dhowwate maaliif Mardikoositu balbala duratti dagatamee jira ka nama waan gaarii godhetu Hinumaayyuu waan gaarii godhachuu isaarra bira darbeeyyuu nama fannoon qophaa'ee fi haaduu nama jedhame. Ati isa caaluuf furmaataaf malee du'aaf miti kan waamamte. Darbatamuun keessuun iddoo amma jirtutti dagatamuun keessuun iddoo dura turteerraa gadi buufamuun keessuun badisaaf miti isa caaluufi. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo guddaadha. Abjuun sun gaafa furmaata dhabuutii akkas jedhani. Yaa mootii jedhe namichi daadhii buusu. Ilaa gaafati na hiite namni abjuu hiikuu biruun tokko achi ture. Inni abjuu hiikuu danda'a. Ilaalaa ajajjuu waraanaa isa hidheera. Har'a garuu mootiin nama kana barbaadaa jira. Gurguddoonni biyyaa, gurguddoonni mandaraa, gurguddoonni ati beektu hawaasa keessaa qabeenyaan beekumsaan warri si caalaan si darbatanii si agatanii akkati ka'uu hin dandeenyetti akkati ba'uu hin dandeenyetti har'a garuu inni isaan gararraa jiru Waaqayyo moosiif hin ka'a. Waa'ee keetiif dookteroonni abdii haa kutatanii qoricha meeqa jijjiiranii fayyinni keen warqan jiru jedhanii haa dhiisanii har'a garuu dawwaa dhukkuba keenni qabu siif ilmi Waaqayyoon ka'a. Bara baay'ee jijjiirtee karaa dandeessu hundumaan yaaltee halli siin milkaa'uu didee abdii kan itti kutte kakuu baachuun koo kanuma kan koo deemsi koo kanumaatti gadi buutee iddoo gadi fagoo keessa teessee kan uf ilaaltu lafa onaa keessatti kan uf ilaalaa jirtu har'a Waaqayyo waa'ee keef hin ka'a barbaadamuu jalqabda. Lafatti furmaata laattu qabda waan ta'eef. Iddootti qoricha taatu qabda waan ta'eef. Gaaffii karaa kee deebi'u jira waan ta'eef. Ajajjuun waraanaa biyya Gibxii Phoxifaar gaafa dubbii soba olola haadha manaa isaatiin Yoosefin mana hidhaatti darbatu. Mootiin Fara'oon garuu abjuu abjootee hiikkaa dhabe waan godhu gaafa wallaalu namni abjuu isaatiif furmaata qabu Yoosef duwwaa akka ta'etu argame. Ela waan barbaade yoo ta'u abbaan barbaade haa jiraatu warri si caccaalan gurguddoonni meeqayyuu haa jiraatanii isa Waaqayyotti si waametti eenyuyyuu si dursuu hin danda'u.
dibata baattee namni gatamte kakuu bara dheeraa baattee namni gatamte kan firri si dhoske kan hiriyyaan si dhokse kan warri haalli isaanii fi eeyyame warri bara qaban warri haalli isaanii fi mijate dabarsanii si dhoksan dhugaa kee awwaalanii sababa bara qabaniif sababa ga'umsa qabaniif yeroon waan isaanii eeyyameef warri si awwaalan otuma iji isaanii argu otuma gurri isaanii dhaga'u lafa isaan si qabuuf si daangessuu hin dandeenyetti Waaqayyo si ceesisa. Otuma haati manaa Phooxifaar ilaaltu otuma Phooxifaar iji isaa ilaalu Yoosef ibboo hiikuudhaaf mana mootichaa seene. Baay'ee Phooxifaar mootii miti. Ajajjuu waraanaati. Har'a immoo kan Yoosef hin barbaade mootiidha. Mootiin kun immoo Phooxifaariifuu mootiidha. Abjuu abjooti hundumaatti mee hiikkaan kanaa maali nan hiikaa mootii abjuun kee kana dhee Yoosef tokko lamaan hiike. Abjuu mootichi abjooti tokko lamaan saawwan fufurdoon warri otoo dheedaa jiranii saawwan qaqalloon immoo bishaan Abbayyii keessaa ol bahanii isaanii liqimsanii garuu furdachuu hin dandeenye. Kuni maali gaafattiin jedhu Yoosef tokko lamaan itti mee. Biyya kana keessatti quufti waggoota 7 hin ta'a. Isa booddee immoo waggoonni hamaan waggoonni beelli tammaatu waggoonni 7 immoo dhufu. Egaa iddoo kanatti nama ga'umsa qabutu barbaachisa. Waan biyyittiin bara quufaa keessa hojjettu keessaa harka 5 nama walitti qabuu danda'utu barbaachisa. Kanaaf namoota kee gurguddoota kee ajajii. Ilaa argitee namni mana hidhaa keessatti gatame har'a mootiif furmaata kenna. Ilaa namni kaleessa ololaan darbatamee dhiitamee gadi baafamee hidhame har'a immoo mootiidhaaf furmaata kenna. Hibboo hiikuu duwwaamni. Ati hibboo hiiktee biran darbatu furmaata laatta. Gaaffii deebisuu miti furmaata laatta. Waan Yoosef haasee kun mootichaaf iyyuu ulfaataa ta'e. Itti yaadee namni kana hojjechuu danda'u Yoosefiin ala akka hin jirre amane. Yoosef kaleessa obbolaasaa warra wajjin dhalateetu dabarsee boolla keessa buuse inni duudinaan dabarsee isa gurgure. Namichi isa bitee immoo erga isa jaallatee immoo olola irratti ka'een dabarsee mana hidhaatti kenne. Yoosef kun rakkina hedduu argeera garuu lafa deemee hundumaatti simboon Waaqayyoo irra jira. Kanaaf warri Waaqayyo isaan jaallatu iddooma kamittiyyuu simboon Waaqayyo waan isaan irra jiruuf jiraatu malee haalli mijatee fiitii miti. Hamma lafa kakuu kee geessutti hamma hojiin siin hojjetamu qabu hojjetamee xumuramutti lolli yoo baay'ateyyuu rakkinni yoo sitti baay'ateyyuu gulantaan yoo sitti dheerateyyuu dhugaadhaan jedhaa har'a ati waan tokkoyyuu hin taatu. Yeroon ati itti barbaadamtu garuu hin dhufa. Har'a dubbiitu garagalee gooftichatu dubbii garagalche. Isa kam isa Yoosef amanate. Isa Yoosef isaaf jedhee amanamummaa isaa ofii eeggate. Yaa obboleessaa yaa obboleettii har'a amanamummaa kee darbitee kan gatte. Ati amanamummaa kee darbitee gatuu duwwaa miti kakuu kee nyaachaa jirta. Kakuu kee awwaalaa jirta. Utuu Yoosef guyyaa sana dubartii sana wajjin ciiseera ta'e mana hidhaa hin galu ture. Utuu mana hidhaa galee hin galle ta'e immoo bakka har'atti waamame kanatti waamamu ture. Waaqayyo ol si baasuudhaaf dura gadi si buusa. Sababni isaa gajjallaadhaan waan laaltee dhuftutu jira. Darbatamuu kee keessa furmaatatu jira. Ariyatamuu kee keessa furmaatatu jira. Hacuucamuu kee keessa riqicha ce'umsaatu jira. Riqicha guddinaatu jira. Didi waan miidhageessitti dhufu. Waan Waaqayyoof hin taane waan ulfina Waaqayyoof hin taane garuu babbareedee kan sitti dhufu didi. Hin ta'in mana Waaqayyoo keessa dhaabbattee hattu. Hin ta'in wangeela Waaqayyoo baattee ejjitu. Hin ta'in utuu maqaa tajaajilaa baattee waliin dhooftu. Lakki didi obboleessaa inni caalu jira. Ihee dhugaadhaan rakkachuu dandeessa. Ilaa obboleetti wanti calaqqisu hundi warqee miti. Mee ulfina Waaqayyoof jedhii didi warra calaqqisan kana ni caalutu fuuldura isaa jira.
Yosef dargaggeessa fedha foonii dhabeetii miti. Garuu Waaqayyoo isaaf amanamu akka qabu duwwaaf of eeggate. Waaqayyo duwwaaf of eeggadhu. Isa kaan inni hojjetasiif. Barri kee akkasumaan hin ta'u. Yeroon kee akkasumaan hin ta'u. Amanamummaa isaa eeggatuuf Yosef erga gadi bu'ee booddee Waaqayyo immoo nama waa'ee Yosef geessee mootii sanatti immoo gadi buuse ammas. Ati waa'ee kee odeeffachuuf hin jarjariin of beeksisuudhaaf jettee nama hin Waaqayyo warra si beeksisan sii qopheessa. Ati hojii masitti kenname hojjedha. Hiiki hibboo. Deebisi gaaffii. Ayyaanuma sirra jiru sanaaf eeggadhu baadhadhu deemeti. Rakkattus ayyaanichuma baadhu rakkadhu. Dhiphattus ayyaanichuma baadhu rakkadhu. Kakuun furmaata si duwwaaf miti biyyaaf. Inni sirra jiru abjuun kee sun hin dhugooma. Inni sirra jiru abjuun kee sun fiixaan ba'a. Ati garuun amanamtu yoo ta'e bakkuma dhaqxeetti kufte yoo ta'e bara lakkoofta. Milkaa'umni hin jiru ka. Waaqayyoon ala deemanii eessayyuu ga'uun hin jiru. Guyyaa sana of eeggachuun Yosef lafatti waamame keessatti jechi Yosef akkas jedhe ela gooftaan koo Phoxifaar waan hundumaayyuu natti kenneera waan isa jala jiru hundumaa natti kenneera garuu siin natti hin laanne kanaaf iyyuu ani waan gochuun fedhu ela obboleessa eessa haala jirtutti ammummaa kee eeggadhu wanti Waaqayyo godhu inni Waaqayyo waa'ee keetiif hojjetu fiixaan hin ba'a. Yosef amanamummaa isaa eeggateera. Haa ta'uyyuu malee amanamummaan Yosefiin gatii kaffalchiiste. Hidhaatti gadi darbatte. Yakkamaa isa goote hin hiisiste hin hidhame Yosef. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Har'a nama meeqatu amanamummaa isaaf jedhee beela'aa jira. Har'a nama meeqatu hattoota walii galuu dadhabuudhaan korraapshiniidhaan hojiirraa ari'amee rakkina garaa garaa keessatti kufee jira. Har'a nama meeqatu hattoonni bakka qabatanii tajaajila dhabamee bakkee jira. Warri iddoo aarsaa xureessan sobdoonni warri milkaasiin qaban sun bakka qabatanii namni Waaqayyoo immoo dhibamee meeqatu ala jira. Maamiti Miikiyaasiifis bariin dhufa. Furmaanni suma harka jira waan ta'eef. Ilaa obboleessaa obboleetti dhiibamuu kee ilaaliin. Ikoonomiidhaan dhiibamtee bakkee jiraachuu kee ilaaliin har'a waan qabdee dhiistu wallaaluu kee inni tiif jettee hin qabamiin. Amanamaa kee eeggadhu inni caalu fuuldura kee jiraatoo furmaataaf barbaadamta. Kaampaanii biizinesiin isaa harkatti kasaareetu furmaataaf si barbaada. Mana yaalaa dhukkubsataan keessatti fayyuu dadhabdu dookterummaadhaaf ogeessa fayyaa akka taatee akka iddoo sanaa hojjettuuf si barbaada. Cheerchii miseensi olitti seenuu dideetu tajaajilaaf si barbaada. Inni sirra jiru sun amanamaadhaatis isaaf amanami. Inni waame sun amanamaadhaati isaa amanami. Warri qalleessa si dhiibanis furmaataaf gara kee dhufu. Ergamus Yosef kana hundumaa abjuu kana hiiketti mee booddee furmaanni isaas kana waggoota 7 jiran kana keessatti bara quufaa kana keessatti hojiin hojjetamuu qabu kanaadha. Ilaa bara kana namni tokko piroojeektii tokko hojjechuudhaaf propose hojjechuudhaaf horii guddaa kaffalchi hojjecha. Kan akka biyyaatti miti akka kaampaaniitti iyyuu akkuma biizines instituushinii tokkotti iyyuu propoozaaliin gaafa hojjetamu yeroo barbaada riiserchii barbaada. Yosef garuu yeroon fudhanne sababni isaa irra jira kaaf furmaatatu. Waamicha isaatu sana. Beetti yaada yeroo fudhadheen deebi'aan jenne. Abjuun kee hiikkaansaa kana furmaanni isaa kanaadhe. Proposal projektii waggaa dheeraa ta'e
namni waan hojjechuu danda'u immoo gurguddoota kee keessaa akka kaa'e gaafa jedhu mooticha akkas jedhe eenyuyyuu kana gochuu hin danda'u siin ala. Haalleluuyaa. Ilaa Yoosef malee wanti hojjetamu akkuma hin jirre har'as lafa kakuu keetti si malee wanti hojjetamu tokko iyyuu hin jiru. Hamma Daawit dhufutti nama dibuu qabu dhe Saamu'eel waa gochuu hin danda'u dhe. Ela utoo Yoosef iddoo sana hin jiraanne biyyi Gibxii mootiin Gibxii sun waa gochuu hin danda'u. Sababni isaa kan mudhametu Yoosefi. Abjuu Yoosef mul'achuu jalqabe takaleessaa miti. Yoosef ijoollummaa isaatti arge amma fiixa bahuu jalqabe. Waaqaa kana eebbifame haa ta'u. Abooyee sun guddaadha. Inni jabaadha. Waan godhu waan hojjetu beeka. Herreega isaa beeka. Ida'ee hir'isee hojjetama. Callisee akkuma namaa waan itti fakkaate duwwaa godhu darbu. Waan namni yaade yookiis waan namni akeeke kana duwwaa godheen darbu. Jiraattu isatu beeka. Maal akka hojjetu isatu beeka. Yoosef obbolaa isaa dhalate irraa addanaan ba'a jedhee yaadne. Obbolaan koos na gurguratu jedhee abjoonne. Biyya ormaatti garbummaadhaan gurguree garbummaadhaan gaddeebi'ee hojjechuudha lafa qofforuu lafa xaraguu bira darbees gaggeessituu biyyaanan ta'a jedheen abjoonne. Waa'ee isaadhaaf kan yaade garuu Waaqayyo waan hundumaa wal qixxeesse. Ilaa har'a namni baqattummaadhaan biyya garaa garaarra joortu. Haalli siin mijachuu dadhabee biyya jirtu keessatti fira kee firaa falagaa jalaa baqattee kan dhokachaa jiraattu. Wanti ati akeektiif wanti ati abjoottuuf waan jireenyi kee kan wal simachuu dide. Warrati eeggatte warrati abdatte hundiyyuu kan dugda sitti gatan. Namnati waamtee siif dhoowwaatu tokkoyyuu kan si bira hin jiraanne. Otoon jooruu barri koo darbaayi. Utuun jaawwaruu barri koo dhumaa jettee namni bu'aa jirtu. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin kana booddee jooraa jaawwaraa naftu. Waaqayyo kakuu kee wajjin walitti si baasa. Karaati gara kakuutti baatu. Karaati ittiin ceetu riqicha sana Waaqayyo ijaareera. Beelaaf jetteen duutu, rakkinaaf jetteen duutu, hojii dhabuuf jetteen duutu, dhukkubarra baattu kanaan hin duutu. Isatti waamamtee hojii wal agarta. Isa Waaqayyotti si barbaade abjuu kee hojii wal agarta. Abjuu milkaa'u malee abjuun milkoofne mini kanatti baattee deemtu. Garuu amanamummaa kee eeggadhu yoo amanamummaa kee hin eegganne milkaa'inni hin jiru. Waaqayyo hattootaa wajjin walii galee hin beeku. Waaqayyo sobdootaa wajjin walii galee hin beeku. Waaqayyo warra waliin dhooftu warra fakkeessitu wajjin walii galee hin beeku. Yeroof iyyuu danda'u bookkisuu danda'u. Waan calaqqisu baatanii fakkeessuu danda'u. Garuu hundeen isaanii waan hin jabaanneef hegeree waan hin qabneef immoo akka fixeensa ganamaati akka habaaboo yeroof daraaree goguuti waan ta'eef otoo hin beekamin iddoodhaa dhabamu. Isaaniin laaltee haamileen kee hin bu'in, isaaniin laaltee mogoleen kee hin bu'in. Bitaan mirgaan of ilaaltee qophaa jiraachuu kee ilaaltee fira dhabuu kee ilaaltee dhiphatiin hin boo'in. Waaqayyo waa'ee keedhaaf lolaadha. Waaqayyo waa'ee keedhaaf waan herreege waan kaalkuleet godhe qaba. Herreegni isaa isatti yaadde isatti tilmaamte kana miti. Iddootitti amma filaalaa jirtu kana miti. Isaatiin abjoonne garasiyyuu Waaqayyo furmaata qaba. Ilaali Yoosef obbolaasaa gidduudhaa ba'ee biyya ormaatti garba ta'uudhaaf hin abjoonne. Garuu garba ta'ee gurgurame. Garba ta'ee gurguramuu keessatti immoo iddoo har'a jiru kana ga'uudhaafis mul'atan qabu. Garuu Waaqayyo dursee atti kennee ture abjoochisiisee ture. Abjuun Yoosef karaa kam akka fiixaan ba'u kan beeku. Herreegni isaa Waaqayyo harka jira malee eenyu harka iyyuu hin jiru. Yaaqoob harkas miti, Ruubeen harkas miti, obbolaama isaa warra hafaan harkas miti. Yoosef harkas miti, harka Waaqayyooti. Kanaaf nan jedha haalli kee kan si dhiphisaa jiru ati bakka jirtu keessatti gara bitaaf gara mirgaa laaltii rakkachaa dhiphachaa kan jirtu furmaanni keessi harka miti. Annati abjoottee abjuun keef jireenyi kee walgituu kan dide waan baay'ee herreegdee bakka herreegde ga'uu kan dadhabde karoorsitee karoora kee bira ga'uu kan dadhabde amanamummaa kee utuu eeggattu garuu rakkinni sirratti kan wal fure dhiisi herreegni isaa harka Waaqayyo jira. Waaqayyo walitti si baasa. Alleluuyaa maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u.
Inni waa'ee keetiif lolu amanamaadha. Inni waa'ee keetiif dhaabbatu sun amanamaadha. Inni dabarsee harka namaatti sin dhiisu. Inni dabarsee harka ormootaatti sin kennu. Inni si eegu sun hirrafu mugu haalli kee garuu rakkisaa ta'uu danda'a har'aaf. Kana booddee mootichi akkas jedhe boqonnaa 41-42 irra yeroo dubbistan yaa Yoosef kana gochuu kan danda'u nama tokko iyyuu hin qabu kanaaf har'aa kaasee hojii kana kan hojjetu si'e. Aangoon Yoosef yeroo sana qabate biyyoota presidential systemiidhaan warra jiran yoo ta'e aangoo akka prime minister yookiis mootii sana xaanee aangoo guddaa argate har'a kan si ajaa'ibu Yoosef isa bitee Pooxifaar gararraa jira. Pooxifaarii gadi miti. Warruma kaleessa si ergatanii warruma kaleessa si ciican irratti yoo Waaqayyo si moosisa. Sababni isaati furmaata qabda kan isaan biran jirre. Sababni isaati boo'ikta kan isaan hiikuu hin dandeenye. Isaan sirra muuxannoo qabu, isaan sirra barnoota qabu, isaan sirra qabeenya qabu, isaan sirra beekumsa qabu, isaan sirra fira qabu, neetwoorkii guddaa qabu, garuu furmaata situ qaba. Waaqayyo harka kee keessa kaa'eera qaba. Kana booddee Yoosef akkuma jedhame hojii isaa hin hojjete. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Inni warra waame illee yaasisu, warra kan isaa godhatee hin qaanessu. Kakuudhaan manaa si baasees karaatti sin dhiisu. Haalli ati keessa jirtu hammam dukkanaa fakkaatuyyuu, hammam wal'aa fakkaatuyyuu, hammam ulfaataa ta'uyyuu inni si wajjin jiru sun Waaqayyodha. Inni Waaqayyo dhugaadha. Haboo isaaf amanamiisaaf jiraadhoti. Habooti garuma isaa laali. Lawaan Waaqayyo si waame irratti amanamummaadhumaan deemi. Innoo dabarsee sin laatu diina keetti, innoo dabarsee sin laatu ormootatti, innoo sin dhiisu lafa onaatti. Barri dheerachuu isaan laalin, barri rakkinaa dheerachuu isaan laalin, warratti abdatte si dhiisuu isaan hin laalin, obbolaan kee firoonni kee si gatuu isaanii si dhiibuu isaan hin laalin. Koottu gara isaa furmaan harkuma isaa jira. Dubbiin kun amanamaadha. Atis amanii fudhadhu. Waaqayyo har'a ibboo kee ni hiika. Har'a lafa onaati keessa jirtu, mana hidhaati keessa jirtu, yoo dhukkubatu siidhee ta'e dhukkuba keetti Waaqayyoon si fayyisa. Maqaa Yesuusiin fayyinni siif haa ta'u. Yoo rakkinatu hiyyummaatu siidhee jira ta'e Waaqayyo hidhaa hiyyummaa keessaan si baasa. Ati hiyyummaaf hin dhalanne. Yoo hojii dhabuu, fira dhabuun haalli sitti dukkanaa'ee wanta ati yaalte hundumtuu wal siif qixxaachuu dide. Hafuurotatu xoonqaa'ota warra qilleensaan karaa garaa garaa dukkanaan hojjetantu siidhaniiru yoo ta'e maqaa Yesuusiin ammas irraa kan dhaaman haa ta'ani. Ati nama furmaataati malee nama rakkina sanaa miti. Warra kaaniif iyyuu furmaataa mati. Inni si waame Waaqayyoon kee amanamaadha. Inni si gargaaru Waaqayyoon kee amanamaadha. Kana booddee Yoosef hojii isaa erga hojjetee booddee waan addaa tokko ta'e. Ilaa warra si dhiiban, warra kaleessa si tuffatan, isaanumaan qaanessuu beeka Waaqayyo. Abjuun Yoosef fiixaan bahuudhaaf Yoosef isa abjoote sana ijaan arguudhaaf amma gara kakuusaatti dhiyaachaa jira. Lala Yoosef ajajjaa waraanaa sana jalatti gaggeessituu ta'eera. Aangoo guddaa argateera. Amma immoo ajajjaa waraanaa jalaa bahee iyyuu ajajjaa waraanichaa dabalatee biyyittii irratti iyyuu aangoo gara biraa immoo kan caalu argateera. Garuu mallee kakuunsaa fiixan baane. Inni abjoonsaa hin dhugoomne. Inni bishiiwwan 11 sun kufanii sagadaniifi sun inni hurjiinnii fi jiiniif aduun illee kufanii sagadaniifi sun fiixan baane hin raawwanne. Yoosef garuu guddateera. Nama guddaa ta'eera. Nama kabajaa ta'eera. Kanaaf warri Yoosefin gurguratan, warri Yoosefin boolla buusan beela'uu qabu. Rakkachuu qabu. Qalqalloo maratanii dhaqanii sagaluufii qabu. Diinonni kee warri mti kaleessa hinaaffaadhaan gadi si buusan waan tokko dubbadha garuu dasirratti. Warri itti naafan yeroo hundumaa warra amma kee hin geenyedha. Namoonni namatti naafan namni nama isaa gadiitti ni naafu. Yoo hamma nama sanaa ga'uu dadhabeetti naafa. Kanaaf obboleessa obboleetti hafuura hinaaffaa qabda taanaan dhiisi.
Ati nama sanaa gadi ta'uu kee ofirratti dallaabsaa jirta waan ta'eef. Ati nama sanaa gadi ta'uu kee ofirratti dhugaa bahaa jirta waan ta'eef. Namni nama isaa oliitti naafa yeroo baay'ee nama ga'uun bira ga'uu hin dandeenye yoo waan inni qabu hin qabu ta'e yoo waan inni beeku hin beeku ta'e yoo sana kan namni namatti naafu. Kanaaf mul'ata Yoosef qabu sana waan hin qabneef jarri itti naafanii akka Yoosef bor nama guddaa ta'u waan baraniif itti naafanii. Yeroo sana waa'ee mootii ta'uu ijoollee Yaaqoob keessa hin jiru. Mootii ta'uun bara Saa'ol sana booddeedha kan inni jalqabe waggaa dheeraa booddee. Bara Israa'el keessa mootiin hin jirretti garuu Yoosef biyya Gibxii dhufee mootii ta'e. Gaggeessituu biyyaa ta'e. Waaqayyo si guddisuudhaa yoo barbaade warratti dhalate warratti keessatti dhalate mandaratti keessa dhalate irraa dhimma hin qabu. Si fuudhee biyya ormaa mandara ormaa keessatti iyyuu nama guddaa si gochuutti beekan. Sabati afaan isaan beekne biyyaatti nannaqa jettee yaadnetti geessee nama guddaa si gochuutti beekame. Maqaan isaa ulfaatu malee. Iddoo sana gaafa dhaqxu ati saba warra kan keef dabalatee warra achi jiranii warra biraafis furmaata taata. Har'a addunyaa irratti beelli bu'ee nyaanni hin jiru wanti nyaatamu dhabame. Gaafa barbaadamu garuu biyya Gibxii keessa wanti nyaatamu akka jiru dhagahame. Kanaaf addunyaan hundiyyuu gara sanatti fuula ishee naanneeffatte. Maal argachuuf waan nyaattu argachuuf. Akkamitti biyya Gibxii keessa jiraate nama mul'ataa achi jira. Wanta addunyaa kana raasu, wanti dachee kana sochoosu, wanti nama hunda dhiphisu yoo dhufe iyyuu namni furmaataa dursee furmaata lafa kaa'a. Kanaaf ati nama furmaataati. Yoosef gaafa furmaata kana propose godhee haasa'e mootichatti gaafa hime aangoo tokkitti hin qabu mana hidhaa keessaa waamamee dubbate. Iddoo gada bu'aa keessa teessee waan bor fagootti ta'u haasofta gaafa nama Waaqayyoo taatu. Iddoon fakkaanne haalan fakkaanne keessa teessee waan bor addunyaan kun bira geessee tilmaamuu hin dandeenye garuu arguun ishee waan hin oolle haasofta. Because ati nama furmaataati ka. There is no solution without you. Warri si dhiibannoo baay'atan iyyuu siin ala furmaata hin qabani. There is no way. Hin jiru furmaanni. Utuu Yoosef biyya sana hin jiraanne Gibxiinis akkuma warra kaanii beela'uun isheen oolu ture. Kaalkuleeshinichi garuu kaalkuleeshinii Waaqayyooti malee kan eenyuyyuu miti. Diinni keessi haadhii bomma barbaade iyyuu harka Waaqayyoo irraan si ga'ee deebi'a malee gad si buusu. Dhidhiibee acheen si ga'a. Diinni koo gowwaadha harka Waaqayyoo irraan nagee deebi'ee faarfataan. Waaqayyo isaa eebbisu dastaan isaa guutu. Dhuguma harka Waaqayyoo irraan si ga'ee deebi'a. Kana booddee ijoollee Yaaqoob akkuma warra kaanii akkuma biyyoota kaanii gaafa beelli biyya isaaniitti bu'u waan qaban gurguratanii gudunfatanii nyaata barbaacha gadi bu'anii eessa biyya Gibxii maal gochuuf nyaata bitachuuf gaafa achi gaan garuu gugguufuun isaanii hin oolu. Ilaa gaafati mul'ata si Waaqayyo si keessa kaa'e iddoon fakkaannee faalan fakkaanne keessa dhaabbattee Waaqayyo kana jettee dubbattee sabnati itti dubbatte waaldaanati itti dubbatte uummanati itti dubbatte sirraa dhaga'uu didee siin dabarsee yoo gadi si darbate iyyuu ton jaallatiin harka kee irratti guyyaa isaan dhufanii kufantu jira. Maaliif badisa ooluudhaaf gargaarsa kee barbaadu rakkina keessa lixan keessaa ba'uuf gargaarsa kee barbaadu ka. Siin ala furmaan hin jiru Waaqayyo fidee harka keetti galcha. Ati garuu amanamummaa kee eeggadhu. Dogoggoriin. Mul'anni Yoosefis fiixa ba'e. Jarris hin dhufanii sagadanii akkuma inni abjootii ta'e. Waaqayyo akka abjootti siif haa godhu. Haalli ati kaleessa keessa turte haalli tarra keessa jirtu mijachuu baatus. Warri si dhiiban otuma isaan jiranii warri si hacuucan otuma isaan jiranii. Obboleessiif obboleettiin kee warri darbatanii si gatan dadhabbina kee yookiis wallaaluma kee laalanii warri bakkeetti si baasan otuma isaan laalanii garuu abjoonati qabdu isaan irra caalee waan jiruuf immoo warri kaan immoo hinaafanii utuu amanamummaa qabdu yoo gad si baasanis har'a Waaqayyo kakuu kee wajji walitti si baasa. Ati nama furmaataa taata. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifamu haa ta'u. Waaqayyo dubbii isaaf amanamaadha.
Daawit otoo hin dhufin waa gochuu hin danda'u Saamu'eel. Maaliif kan barbaadametu Daawiti utootiin jiraatiin eenyuyyuu waa gochuu hin danda'u namni furmaataasi. Har'a namni furmaataa tokko ani furmaataaf hin barbaadamu fiinaa jedhu Waaqayyo nama furmaataasi godha. Maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Sadageenyeef maqaan Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Gooftaan dubbii isaaf amanamaadha. Heddoo jirrutti ammas dubbii isaa kana sanutti dubbate yeroo bareedaa kana sanuu kenne immoo irra deebinee ammas Waaqayyoon galateeffannee kana booddee namoonni akka tasaa sagaleen kun har'uma simbira qee kanaan dura Gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa keessaniitti hin fudhanne yoo jiraattan dhugaama Waaqayyo isa jiraataa kanan isinitti hima. Karaanis dhugaanis jireenyis Yesuus kana malee hin jiru. Inni rakkina keessaa nama baasu, inni dhukkuba keessatti nama fayyisu, inni hiyyuma keessaas nama baasu, inni hibboo namaa hiiku, inni fira dhabuu keessaa gara abbaa firaa nama godhu, inni qofummaa namaa hambisu Waaqayyo kana duwwaadha. Yoo namni nama dhiise inni nama dhiifne, yoo hiriyyaan nama gate inni nama hin ganne, abbaan nama hundumaa isa. Obboleessi keessaa waa cubbuu keef siin duune gatii keessarraan kaffalle obboleettiin keessaa waa cubbuu keessaa waa dadhabbii keef lubbuu ishee siif hin wareegne inni garuu lubbuu isaan si bitate. Kanaaf kottaa gara Waaqayyoo kottaa Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa keessaniitti fudhadhaa. Warri immoo Yesuusiin fudhattanii Yesuusii wajjin jirtan haalli garuu dhiibee mana Waaqayyoo keessaa kan sin baase rakkinni dhiibee gara boggaatti kan sin baase isinis deebi'aa isa malee furmaanni hin jiru. Warri jirtanis amanamummaa keessan eeggadhaa. Waaqayyo gara furmaataatti geessa. Sin malee furmaanni hin jiru. Nama furmaataa si godha oti Waaqayyo. Kanaaf hundumti keenya iyyuu kana isa kana hundumaaf Waaqayyoon hin kadhanna. Waaqayyo immoo ayyaana isaanuuf baay'isa. Waaqayyo immoo araara isaanuuf baay'isa. Cubbuu kaleessa eengadda goones nuuf dhiisa. Waan kaleessa eengadda gootaniif jettanii warri waaldaarraa baqattanis warri haala keessaa baatan jirtanis gara waaldaa naannoo keessan jiru dhaqaa. Waaqayyoon kadhadhaa. Waaqayyoon galateeffadhaa. Amma garuu akkasiin na wajjin kadhannaa kana kadhattaniif waamicha isinii dhiyeessa. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin hundumti keessan iddoo jirtanitti kadhannaa kana kana wajjin kadhattan jaalala Gooftaanan sin gaafadha. Yaasa dubbii keetiif amanamaa taatee galanniif ulfinni siif haa ta'u. Ati nutti dubbatteetta. Kunoo obboloonni koddoo garaa garaa ta'anii sagalee kee kan dubbii kee kana dhaga'aniiru. Kanaaf gaaffii isaanii immoo akkati deebistuuf hibboo isaanii immoo akkati hiiktuufan si gaafadha. Jaalala kee akkanaa ta'uufan si gaafadha. Dhuguma immoo yaa Waaqayyo ati gaafa nama jaallattu haala keessatti nama dhiistu, rakkina keessatti nama dhiistu, hidhaa keessatti nama hambistu, dhukkuba keessatti nama dagattu, iddoo hundumaatti nama wajjin jirta. Kanaaf yaa Waaqayyo yeroo kana lubbuu haaraa gara kee dhufte siin barbaaddatte akka fayyisaa lubbuu isheetti si godhatte. Kanaaf ati ayyaana kee faraara kee baay'istee cubbuu isaan amma irraatti godhan hundumaa dhiiftee fi mootummaa kee keessatti hirmaattu akka ta'aniif lafa kanarratti immoo kakuu isaanii wajjin akka wal arganiif ati isaan gargaari. Obboloota haalli isaan rakkisee mana kee keessaa ba'anii iddoo garaa garaatti immoo haalli isaanii dhiphinnii fi gidiraan itti baay'atee iddoo barbaachisaan taane jiran immoo ati gargaartee gara keetti isaan deebisuun kakuu isaanii wajjin akkati wal argisiistuuf ayyaana kee isaanii baay'isi. Warratu amanamummaa kee baadhatanii jiranii rakkachaa jiraniif immoo barri rakkina isaanii raawwatee abjuu isaanii wajjin kakuu isaanii wajjin wal arganii warra furmaataa akka ta'aniif ati isaan gargaari. Halkan kan halkan eebbaanuuf godhi. Warri dhukkubsatanii mana yaalaa jiran haa fayyani. Warri hidhamanii madadhaa jiran dhugaan isaanii kan dhugate haa bahani. Ulfina keef addunyaan kun haa bitamtu. Ulfina keef jedhamee Waaqayyo mootummaa keef jedhee wangeelli kun haa babal'atu. Hojiin seexanaa haa diigamu. Jallinni jallootaa inni dukkana keessa deemu ulfina keef sagalee keetiin haa saaxilamu. Waan nu gargaarteef ulfaadhu. Waan nu wajjin taateef maqaan kee haa eebbifamu. Satteen nu jaallattee maqaa nama Yesuus Kiristoosiin ameen. Gooftaan koo guddaa isin haa eebbisu. Baay'een isin jaalladha. Waaqayyo kan baay'ee akkanatti dubbate akka nu barsiise nan amana. Sagaleen kun jireenya koos jireenya keessanis hojjeteera. Gaabboloota koo karaa garaa garaa haalli dhiibee mana Waaqayyo keessaa kan nu baases lubbuu haaraan hagammaatti Gooftaa hin fudhannees sagaleen kun yoo isin bira ga'e dhugaadha gara Waaqayyo kana kottaa. Amanamummaa keessan eeggadhaa. Isin nama furmaataati.
naafiyyuu nama furmaataa ta'uuf kakuu kee arguuf immoo calculation yookiin herreega waaqaa keessa jiraachuun dirqama waan ta'eef waaqayyotti deebi'aa qalbii diddiirradhaa Yesuusin akka fayyisaa lubbuu keessaniitti fudhadhaa ani immoo yeroo biraa bara haaluma wal fakkaatuun waan hafuurri waaqayyoo keessa koo kaa'een deebinee hamma wal agarrutti asumaan faarfannaa sila jalqabneen nagaa koo isinii dhaamuun jaalladhaa baay'een isin jaalladhaa gooftaan koo guddaa isin haa eebbisu fayyaa ta'aa jiraadhaa. Gooftaan dubbii galgalcheera diina kootti dalgaggaleera gooftaan dubbii galgalcheera diina kootti dalgaggaleera seera seera gootoncheera harkaadhee kan diinaa karoora lafaari tan isaan labsiiseera anis galaata dhiyeesseera si kaffeen achaabu'ee si kaffeen gaara tolba'ee si kaffeen achaabu'ee si kaffeen gaara tolba'ee Se tu